Oda jalatti dubbiin kan tolu bokkuudhaan malee uleen hin bullu. Bro, ambarananiin fuudha je'ee jala sarareetiin jira. Jireenyi biyya ambaa kun kophaan danda'amu. Silaayis dubartiin cinaa imaanaatii jaamami. Amma nuti imaanni keenya imaan lawi. An fuudheetii imaana kiyya fuul godhadha Ramadaana duratti. Maashaallah yaada gaariidha. Dhugaa keetii dubartiin cinaa imaanaati. Ramadaana duratti fuudhi imaana kee guuttadhu. Ramadaanni hoggaa seene jaartii ta'e wajjin jee Ramadaanaa ibaadaa godhaa raahat dabarsita. Billaa aleek. Garuu jaartii bareedduu laallattee harkattee tafuutu silaa. Hin laallanne ganaan laalladha. Maali ati yoo fuutee alaa galuun barbaaddu imaana kee guuttattee? Hay. Barani yeroo sadii fuudheetiin yeroo sadeenuu kasaaree firraa dhiise. Maal jechuudha gaa? Kasaaree hoggaa jettu. Akkami kasaarte? Dubartiin ani irra laffa'ee biyya galee fuudhee qarshii meeqatti baasee as fidadhe. Hoggaa na dhiistee na biraa kutte kasaaraa malee maali kun? Hay biyya galteetii biyyatti fuutee Ameerikaa fidattee jechuudha. Egaa asirraa ka'eetiin biyya dhaqee miciyyoo bareedduu takka naaf laalanii akkasitti akka ajaa'iba naaf daggasanii aruuza naa godhanii akkasitti Ameerikaa hoggaan fidadhe. Saayimni kiyya tokko harkee jaalatee janajjanee na jalaa hate nin dhiiseef lammadaas akkasumattiin biyya dhaqee miciyyoo bareedduu lol'eenii fakkaattu takka naa laalanii akkasitti aruuza godhadhee diggisadhee hoggaan Ameerikaa fidadhe. Tanaas saayimni kiyya tokko na jalaa hate. Sadaffaas akkasumattiin fuudhee fidadhe. Tanaas saayimni kiyya kabiraa tokko na jalaa hate. Hoggaasaniin jee ganaa ani saayibaa fi jaartiihu hin barbaaduu jeetiin jala sarare. Saahiballee ganaa hin barbaaduu kaniin jee ati amala gaarii na dhihaattee namoo hatte saniifi yaada kiyya jijjiire. Ka jaartii kanammoo abadan hin jijjiiru. Duuba amma ati ganaan fuudheetta. Abadan never illa wa illa. Numaan hin fuune tana jala sarareetiin jira. Fixadhee khalaas. Duuba taraatiyyatti affartaa. Anis deemii bareedduu takka laalii fuudhii naa fidi. Tole egaa barattoota. Barsiisaa Caalaan Ja'amaa guyyaa irraa jalqabee hawaasa anaatu isin barsiisa. Maali ijoolleen hanganuma barattoonni isitti hafan? Ijoolleen lulluqqachaa qaaxiraa bulti. Ganaadha dhufti. Barsiisaa Ingiliffaallee itti meexee hirriibaa kaaftee wajjin dhufti. Tole egaa barattoota gaafii takkaan isin gaafadhaa mee eenyu kanaa deebisu? Anaas sii deebisa barsiisaa. Tole hawaasni Oromoo bikka meeqatti qoodama? Hawaasni Oromoo bikka afurii qoodama. Falmattoota, baqattoota, barattootaa fi lulluqqattoota barsiisaa. Sirriitti deebisee jira harka rukutaaf. Oromoon waan afureen kana keessatti argamti. Falmattoota, baqattoota, barattootaa fi lulluqqattoota. Karaan nama baasu barnoota ofiirratti jabaatanii bikka guddaa gahanii biyya ofii guddisuudhaami waan barataniin ummata barsiisanii. Sirri jettee barsiisaa karaan nu baasu kanuma barnootaan mul'ata kaayyoon Oromootaa. Barnoota keenya kan arraa jalqabuun duratti mee namni jecha sukkara jedhu fayyadamuudhaan himata kanaa uumu? Ana barsiisaa. Tole. Ijoolleen hogguu orraafattee pireedii lammaffaa irratti daree seentu hundi hogguu shaayii mi'ooytuudhaan lulluqqachaa qaaxiraa bulti. Hottu mee. Maali gaafiin xiyyeessiif hin galle mee sukkara bikka kamiif fayyadamte? Sukkarri shaayii keessa jira gaa barsiisaa. Shaayittiin naqee niin mi'eesseeni. Siitu shaayii dhaabaa fi bulagaa sanuu shaayii sukkarra hochiistee sukkara qaalewe kanaan. Namicha mataa faaqaa arra maaliif afaan dhaabda? Eega gana maalikkiin jirtu eenyu si aarse? Nama tokkoon namarra waan anjee akka malee na aarse. Ayyooniin booksiin dhawee ilkeen liqimsiisin annamaa miti arguuf jiraata. Biroo kiyya hin jajjarin mee akka jajjaranii ilkee namarraa cabsanii obsi hin jajjarin takka yoo wallaale takka beekuu qaba inni balleesse ati irra jiraadhu irra caalaan namaa hagizee aara isaa ifi qabuu jechaan dhageenye ati irra caalaa namaa ta'uun feetu sabrii godhi inna allaha maa saabiriin namni tokko mallaa takka irra yoo shakabale mallaa taanis kanniif jaalamoo yaali ilma namaati ilmi namaa dadhabaadha rabbi jecha irra dabriif rabbi jecha dhiis naas hin jee gosa kiyya kana dhagaye
Tole obboleessa kiyya galatoomi na qabbaneessitee jechoota gaggaariidhaan galatoomi. reedii taatee na eede gaabillaa aleek an duraan ganaan hirriibaa kaasaa jeetiin dhufe haa nu kaasii deemnee buna keenya dhuynee sabtussaabit shaashaa jenna. Maaliin reedii teessee eegaa hin rafne akkanumattiin taa'aa bulee bikkuma na agartu kana. Maal taate? Namaan ani gawwaan tahin barnoota keetii jabaadhu nama ta'uuf tattaafadhu sammuu tee deleessisi sammuu tee bani jechaanii gorsaa baheetu sammuu banuu dhiisee afaan banee na arrabsee akka malee na aarse wayii na hambise. Kolkoloo gorsi kee sammuu dhiisee afaan baneef gaa waa sammuun qabu filaa sammuu qabaate sammuu dhaabba namaan fi waanuma qabuu si bane irra laaliin kun karra laaltuu miti bira kutii fi nu yaasi deemnee buna keenya dhuynee shaashaa yenna. Laalaa abadan hin dhiisu afaanuma nabbane san keessaan cafaqee ilkee 30 irraa yaasee aara bahee Dr. Saddam geessee ilkee 30 dhaabaaf malee akkanatti hin dhiisu. Gorsa na gorsitanii irraanfatte atis dalagadhu gaa ilma namaatii bar ilmi namaa dadhabaadha ilmi namaa ni balleessa takka yoo wallaale takka irra jiraachuu qaba inna allaha maa saabiriin. Irra caalaan nama hoggaa aara saafii qabu ati irra caalaa namaa ta'uun barbaaddu. Nama mallaa takka rasii qabale mallaa ta'anis kanniif jaalaan isa mooyi rabbiif jedhisi ilma namaati bar. Ilma namaa teete ilma namaa anaa gubbaan qaare yoo barbaade deemee hoo kaayedhu ilmi namaa marziidhaa bar arra si faarsee boru si arrabsaa bar arra harka si dhaweeti boru deebi'ee harkuma saniin dhakaa si haraa bar ilmi namaa toltuwaati 99 tolteef dhiiseeti dogongora kee guyyaa takkaa ol qaqqabaa bar ilma namaa deemee hoo kaayedhu yoo barbaadde ati. Assalamualaikum obboleeyyan kiyya qaqqaaliiwwan abdiin qabaa nashaaxaa gammachuu akka qabdan ammallee rabbii isin haa gammachiisu jecha arraan tanaa kiliinika ilkaanii Dr. Saddam kan tajaajila ajaa'ibaa irraa argattaniin wal isin barsiisaa obsaan na caqasaa. Eegaa kiliinika ilkaanii Saddam hundarraa adda. Kiliinika ilkaanii Saddam yoo dhuftan tajaajila keenyaan ni gammaddan malee hin shooynoytan. Kiliinika ilkaanii Saddam tajaajiloota adda addaa ni laata. Bireessanii goonaa ilkeedhaa si dhaabnaa tan jirtus ni buqqisna. Kan ilkee walirraa cabse kan cabsees hootaatii ilkee dhaabbadhaa waliif dhaabaa nu cinaas dhaabbadhaa nu jajjabeessaa kiliinika keenya lakkoofsa lammaffaa hootaa isiniin jenna hin shooynoytan itti gammaddan. Kiliinikni ilkaanii Dr. Saddam eessatti argama? Magaalaa Jaalalaa magaalaa Dirree Dhawaasaa bi'an fooqii birij irratti argamna. Hootaatii sarbiisa keenyaan tajaajila keenyaan itti gammaddan malee abadan ittiin gadditan. Rakkina ilkaaniitii fi ilkaanii yoo qabaattan feel freedom hootaa Dr. Saddam isiniin jenna. Assalaamu alaikum.